Goota goota caalu seenaa keessatti, seenaa sahabaas ta'e, seenaa Oromoos ta'e, seenaa Itoophiyaas ta'e, goota goota caalu ka jilbeeffachiiftee jette dubartii keessaayyuu si galee dubartiin goota yeroo wal arrabsitu ati dubartiin ammoo ati dubartiin ana biratti goota goota caaltu dhugaan sitti hima jaallu jibbi liqimsi akkamitti obboleesso gara danuudhaan yaadi malee ati dubartiin blockiidha malee warra afaan banu mute miti gifti si kenna qo'ee si kenna block godhi aqaaxaarii kanneen moderator block ala xuulii block godha dhakaa block godha gaaftan immoo miidiyaa kanarraa galu gaafa miskiinni dhukkubfachuu dhiisee kaffaamuu dhiisee obbolaan koo jarri Saudi Arabiyaa nagaan biyyatti galanii gaafa akkana akkanaan iyyi anis miidiyaa irraa gala. Kun immoo jiraare hin jiru miskiinummaan nurraan dhaabatu dhukkubni nurraan dhaabatu anis hawaasa koo tajaajilaan jiraadha. Yaa hawaasa koo rabbiif jecha bara namaaf jechaa miti wantan godhu hundi warran isinii ta'e galatoom yeroo isin naan jettan waanan isinii deebisu mataa keessan keessa jira jechuudha. An rabbiif jecha waa godha. Isinii galee. Kanaa jennaani kaleessa gaafa obboleessi koo asliin na arrabsu gaafan calluma jalaa jedhu akkamati dubartiidha ati dhiiraa miti nu gootaa jettanii gootummaa ofii kennitanii ana sanuu maqaa dubartii kabajamtuudhaan na waamtanii ati dubartiidha malee dhiiraa miti ati maali naan jettan miti. Arrabsummaa argan immoo gaafan isaaqiin arrabsu ammas na arrabsitan. Nan kolfa ani. Nan kolfa maaliif asitti kolfa beektaa? Mataa kee laali. Obboleessa of sirreessi akkanaa miti. Gonkumaa gowwummaadha. Ana dabalatee nama arrabsuun gowwummaa mallattoo mo'atamuu dhageessanii nama arrabsuun mo'atamuudha. Nama arrabsuun gowwummaadha. Namni nama arrabse of arrabse. Ana dabalateetu. Rabbiin obsa isiniif haa kennu callisuu. Dhageessanii anaaf ofitti galmeesseera. Dogoggora seenaati jedhee ofitti galmeeffadheen jira. Si galee Isaaqiin arrabsuun koo gootummaa miti. Isaaq sammuu nagaa rafee bule. Mataa nagaa rafee bule Isaaq. An garuu hin rafne. Amantan dhiiftan hin rafne hin rafne mataa koo keessa na deemaa bule. Maalituun san yeroo sana calluma jedhee obsee dabarse. Sheexanuma maalii natti dhufe jedheen gaabbe. Dhageessanii? Kanaafi dubbiin akkasii dubbiin keenya dhumattetti ajandaa kanas dhaaba. Warri isaa jettanii sobdanii na arrabsitan rakkoo qabu na arrabsaa dhiifama isinii godheen jira. Warri manaa jettanii isa arrabsitan please waan kana keessaa ba'a. Kaan siyaasaaf jibbitaa, kaan waa biraatiif jibbitaa.